ሰላም ሰላም ውድ የተከበራችሁ የሲፎ ቤተሰቦች እንዴት ናቸው? ደህና ናችሁ? እኔ ያለው እግዚአብሔር የተመሰገነ። Akkam jirtan? Nagaa keessanii? Maatii Siifoo hundi keessaniif bakka jirtanii fi mana jirtanitti, biyya jirtanitti nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Bakkuma jirtanitti Waaqayyo gooftaan illee isin haa eegu. Warri biyya ambaa keessa jiraattan እንግዲህ nagaa keessanii isiniin jedha. Ani kaarra እንግዲህ hunduma keessaniif iyyuu addisiidha. ያው ሲፎን እስቲ mana koo naa barii kultu naan jetteerti. Isinis ደግሞ kaa እንግዲህ dursa maqaa ofii ta'e kootan of barsiisa. Maqaan koo Innish jedhama. Hundi keessan, baay'een keessan nan beektanii, hundi keessan iyyuu nan beektanii. Kan እንግዲህ ዛሬ መጀመሪያ ቀን ሶሻል ሚዲያ ላይ መውጣት። እንዴት ናችሁ? እስቲ ያው mana Siifoo dhufee jira. Kan እንግዲህ har'a hundi keessan iyyuu wal baruu dandeenya. Mee Siifoo jajjabeessuudhaaf gara chaanaal ishii dhufee jira. Hundi keessan iyyuu mee jajjabeessa mucayyoo tanaa. Yaa waan guddaa, waa baay'ee nuuf hojjechuu, waa baay'ee nu irraa barachuu dandeenya waan ta'eef, namni dammoo hundi keenya iyyuu beekaa miti. Hundi keenya iyyuu dammoo beekumsa qabnurraa, wanta qabnurraa yoo waliif hirree baay'ee walirraallee hin baranna jechuudha. እና maal isiniin jechuu barbaade, har'a kan እንግዲህ hundi keenya akkuma beekamu jireenya biyya hambaa keessa jirra, baay'een keenya jechuudha. Yaa gaafa jireenya biyya hambaati baanu waa baay'ee qabanneeti alaamaa wanni hundumaayyuu hin dabarsina, waan dammoo inni ofii keenyaaf illee maatii keenyaaf illee hin dabarsina jenneeti gaafa biyya baanu. Kan እንግዲህ meeqa keenyaafis yaadni keenya ni tasaakkaa, meeqa keenyaafis ደግሞ akkuma yaadnetti illee warroonni karaa hafnus, warroonni yaadni keenya illee nu yaalaa babbadee bakka hin taanettis kumni hafnu hin jirra. Kun keenya xeenaa keenya dhabne, kun keenya ደግሞ ገንዘብ hojjennellee sina siraatan qabachuu dadhabne, warra sammuu keenya illee dhabnus hin jira, fayyaa keenyas illee dhabuun hin jira waan ta'eef, sila kanaaf jireenya biyya hambaa keessatti dasitaanis hin jira, gaddis hin jira, waa baay'ee nu quunnamuu danda'a. Guyyaa guyyaa keessatti makaraa meeqa argine, ji'a keessatti makaraa meeqa nu quunnamati. Akka እንግዲህ tan birrii kanallee argannee maatii keenyaaf illee laannu, ofii keenyaaf osoo ofii waan godhatin, wanni hundumaayyuu wanta filaagooti keenya osoo hin guuttatin, filaagooti tan namaa tan guun, mana keenyatti maatii keenyatti illee waan baay'ee kibirii kenninee fi mana itti ijaarree, kun keenyas ofii keenyaaf illee mana ijaarrannee karoora baay'eedhaan itti jechuudha. Tan kan እንግዲህ shamarran biyya arabaa jenne tan maqaa keenya waamamnu jechuudha. Sila kanaaf meeqa ijoollee, dhugaa isiniin jedha, amma jireenya biyya hambaa keessatti hunda keenya iyyuu waa baay'ee nu muddatee jira. Nu muddanne jechuu miti, akkuma birriinis jiru, akkuma wanni hundumtuu jira, kan እንግዲህ makaraanis makaraarra dammoo namni makaraa keessa darbe dammoo deebi'ee barumsa guddaallee irraa arganna jechuudha. Jireenya biyya arabaa keessatti waa baay'ee nu qunnamee jira. Wanta rakkina keessa dabarsan irraa dammoo deebitee hin baratta, barumsa irraa argatta jechuudha. Waaqayyoon fatanaa keessa hin dabarsi, fattanaa gaafa san dammoo ati jabaattee fatanaa keessa hin dabarta. Namni kamiyyuu fattanama, garuu yeroo fatanaa keenya, yeroo rakkannetti abdii kutuu dhiisudha. Hundi keenya iyyuu amma garuu irra caalaan keenya abdiin kun har'a boru, har'a boru hin darba jennee waan hundumtuu namni tasfaa qabus hin jirra. Namni dammoo tasfaa keenya illee bakka hin taanetti tan kun hin jira jechuudha. Sila kanaaf dhugaa isiniin jedhamee, ani isin caalas beeketti si miti, namni kamiyyuu yaa kan እንግዲህ xiqqoo ishee akkuma bifa keenyaan gargar taane kana yaadni sammuu keenyatti illee gargar ta'uu qaba. Namni beekumsa qaburraa yoo waliif qoode deebiitti illee irraa baratama jechuudha. Sila kanaaf baay'een keenya akkuma jireenya biyya arabaa keessatti makaraa baay'ee dabarsinee birrii argannu kana, mee deebines nus walii yaalla laata? Akkuma makaraan kun hundi kun nu aggaxxamu kana keessatti birrii keenya illee akkanatti nu hojjedhee fide jennee keessa keenyatti illee ofiif iyyaanna iyyaannu. Maatiin yoo birrii nu erginu hin jedhan, hin dinnaa? Hin dinnu. Yoo erginu illee akkoo hin qusannu. Garuu nama kamiifiyyuu yoo goote, maatii keenyas haa ta'u, obboleessa keenya, obboleettii keenyas illee haa ta'u, gaafa nu birrii erginuuf sila qabduuf malee sila dhabdee sila abdiitu nuuf kennite. Innaa obboloota koo, wanti nan isin jechuun barbaadu, wanni hundumaayyuu ofii keenyaaf walaa hubannu. Ofii keenyaaf ofii faayyannu malee maatii keenyas ta'ee, haadha keenyas, abbaa keenyas, obboleessa obboleettii keenyas ta'ee, nuyi maal goote jedhan malee wanta barbaadan godhaa fi dhugaa isin jedha. Osoo uffatuma qabdanuu baasanii gurgurtanii fi miskiinaan hin qabnu namarraa, dhugaa isin jedha. Nuyi makaraan Akkanatti wanni hundumaayyuu dabarsine isaaniif goonu intalli teenya koo ji'aan hangana argatti ishiin koo birrii biyya arabaa jirti nuun jedhan malee namni kamiyyuu rakkatee takkaan nu goote laatan jedhan dhugaa isiniin jedha. Sila kanaaf mee ofuma keessanii koo nama isiniif ta'uuf nama isiniif hin taane koo madaaluu hin dandeechani. Mee yoo ji'a tokkicha ollaan irraa badaa dhugaa isiniin jedhan koo sila mokkoreefanan. Ji'a tokkicha ollaan irraa bada. Eenyu isaaniitu isti dawwalee isin gaafata maal ta'e isin jedhanii eenyu meeqa keessa isaaniitu isiniif yaada. Namni takkitti nuuf yaadu hin jiru. Ji'a dhufurra birriin ergiti. Waan dammoo ji'a akkana birrii nuuf ergiti. Eessa goote birrii hojjette? Birrii ji'a akkana eessa goote isiniin jedhan. Nuyi wanta hojjennetti, wanta dafqinetti uffata nutti bareede bitachuu hin dandeenyu. Wanta nutti bareedetti uffannee gammaduu hin dandeenyu. Meeqa keenyattus jireenya biyya arabaa keessatti mee dhugaa isiniin jedha jireenya biyya arabaa keessatti meeqa keenyatu magibii gahaa dhabne, meeqa keenyatu fayyaas dhabne, meeqa keenyatu meeqa keenyatu jireenya hirriba gaarii dhabne, hirriba gaariirra dammoo fuula namaa laalle waa baay'ee dabarsine xiqqoo osoo nu dhukkubu keessa keenyatti nu dhukkubu osoo hin jedhin osoo gaddi nu gubbaarraa kofallee osoo beelofnu nu gubbaarraa wanni hundumaayyuu keessa keenyatti qabanne jireenya baay'ee keessa dabarreetti dhugaa isiniin jedhame. Waa baay'eetu jireenya biyya ambaa keessatti. Mee har'a as taa'a mana ni ijaarra jenna hundi keenya irra caalaan keenya gaafa jireenya biyya arabaatti malu mana ijaarrannee mana keenya qabaachuudhaaf mana keenya keessatti waa baay'eetti gammannee itti jiraachuudhaaf kalaaman namaa gidee machis namni hin jiraanna malee hin duuna hin beeknu silaa. Asti as taatu mana ijaaraa. Tan isin achi teechanii birrii 200,000 300,000 ijaartanii isaan itti isin gaafatan. Maaliif wanta hojjete irratti illee isiniif karakkara seetanii saratanyaan isaan birrii kuma ol oolte isaan birrii 2,000 isiniin jedhan. Dhugaa isiniin jedhe yeroo tokko tokko bakka azinii irra darbe bakka keessa keenyatti baay'ee nutti dhaga'ama. Namaaf illee bakka izininnatii hin qabnu. Isin jenneetuma bakka sila kanaaf dhugaa isiniin jedha. Yoo faa qoxxoofnu. Isti warri keessa keessatti dandeechan illee kan danda'u waan hundumaayyuu mokkoree jira waan ta'eef nuyi kaayyaa meeqa keenyattis jireenya keenyallee idimee keenyallee mana namaatti finnee yaa dubartiin dammoo caarra ishee takkitti dhabeettani. Umuriin keenya nurra darbe taana isin kun bareennu. Har'a garuu nuyi erga biyya keenyaa baanee biyya arabaatti mallee bakka nuuf hin guutu. Waggaa har'aa isin hojjenna waggaa har'aa bakka. Waggaa akkanaati hanga waggaa akkanaati koo birrii hanginaatiin hojjedhaa miti hin gaadhan. Gaafa waggaa san keenya dammoo birrittiin hin jirtu. Maal gochuu dandeenya? Sila kanaaf obboloota koo yaada qabnu waliif qoqqoonnee yaada qabnu waliif qoqqoonnee waan hundumarraa walirraa barannee humna keenyallee dafqa keenyallee walitti sassaabbannee gaafa biyya keenya gala nagaan ijaarrachuu hin dandeenya wanta fallaagooti jechuudha. Waan nan birrii qabaachuudha. Birrii yoo qabaattan malee fira hin qabdan. Osoo nuyi har'a wanta takkitti waa takka harkatti hin qabatin osoo nuyi asii gallee fira hin qabnu dhugaa isiniin jedha. Garuu gaafa asii gallu birrii qabda jedhanii taqabbaayin baay'eetu jira. Nama baay'eetu akkana nuuf ta'a. Gaafa firriin biyya arabaa nu harka dhumte dammoo maal goonu? Firris hin jiru. Dammoo indagana deebinee gara biyya arabaatti imaluun keenya waan namni qabu. Sila kanaaf dhugaa isiniin jedha. Wanni hundumarraayyuu ofaa qoxxoo. Wanni hundumarraayyuu jechuudha. Akkuma nuyi birrii baay'ee argannu makaraa baay'eenis nu aggaxxama. Makaraarra dabarre dammoo idimee keenyas illee finnee umuriin keenya illee nurra darbee waan hundumaa maqaa meeqa argine fatanaa meeqa keessa dabarreeti tan birrii kana argannu. Sila kanaaf yaa obboloota dhugaa isiniin jedha. Waa baay'ee timirti baay'ee illee waliif qoonnee wanta jiru wanni hundumarraayyuu ofaa qusannu isiniin jedha. Maatis hundi keenya iyyuu hin gargaarra. Maatiin yoo si biratti beela'u, yoo si biratti rakkatu laaluu hin dandeenyu. Hundumtuyyuu maxaniidhaan, wanni hundumtuyyuu agibaabiidhaan osoo ofis hin goddeen osoo maatiin keenya illee nu jala hin miidhamin innaa yaa godhannu isiniin jedha obboloota koo. Innaa qaxxaa'innati dammoo wanta hundumaayyuu walirraa barachuu dandeenya. Wanni hundumaayyuu yaada